ummanni keenya kuma 60 ol ta'e ajjeechaa isaan irratti gaggeeffamurraa baqatanii gara mooyyalee keenya gama gaambotti kaampilee adda addaa keessatti argaman ummanni keenya hunduu rakkoo fi argitee gaagama hedduu keessummeessaa jiran ummanni keenya kun immoo nu malee waan qabu jechuudhaan ummanni keenya biyya keessa biyya alatti sochii cimaa taasisaa jira. Egaa warroottan sochii cimaa taasisaa jiran keessaa ammoo tibba kana waan haarattu as gabbahe siiqqee International Oromo Women's jechuudhaan mata duree kanaadhaan shamarreen keenya biyyoota alaa keessatti jiran walitti qabamanii ummata kanaaf nuttu jira jechuudhaan tumsa adda addaa taasisaa jiran argaa jirra gama social media kanaan odeeffannoo kana argaa jirra. Waan kanarraa ammoo warroottan bal'inaan quba qaban irraa egaa keessummaa qabannee sanii dhiyaannee jirra. Keessummaan keenya adde Najaat Hamzaati maarree gaardhaa turtii raadiyoo daandii haqaa wajjin taasisuudhaaf toora gubbatti argamti. Mee waan kanarraa bal'inaan isii gaafatuuf jirra. Hamma xumura qophii keenyatti nu faana bu'aan affeerra kenna. Adde Najaat assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Akkam nageenyi badhaadha fayyaa? Nagaa fayyaadha. Akkam jirtan naguma isin? Nagaa qabna isinoo. Nagaa alhamdulillah baga jiraattanii. Egaa waan dansaa dhagahaa jirra. Egaa ummata keenya kana buqqa'ee akkasumas beelaan kallattii adda addaan gaaga'amaa jiruudha fi siiqqee international jechuudhaan argitee International Oromo Women's jechuudhaan hojiitti akkasiin seenaa jirtan argaa jirra. Mee haaluma waliigalaatiin jalqaba sochiin kun akkamitti jalqabamuu danda'e mata duree maal irratti jalqabee yoomidha ka dhaabbate amma immoo maal gubbaa jirtan sochiin keessan waan jedhu raayime haa jalqabnuti adde Najaat. Hayyee galatoomi Hamza kuni guruupii Oromoo dubartoota Oromoo idil addunyaa jiraniituma walitti dhufee akka dubartoota Oromootti waan tokko godhuun nurra jiraata waan jedhurraayi yaadni kun kan burqee hiriyoota hiyyaa fi ana kutaa Minisootaa keessaa ture. Yeroo dura yaannu sani nu keessaa namni tokko narsii Oromoo Californiyaa jiraattu Obsee Luubee yeroo hedduu isin East African Medical Foundation kan jiru qabdi yeroo hedduu deddeebitee Oromiyaa gargaaraa turte. Isiitu Diseembar keessa Oromiyaa deemee kaampii Direedawaatii fi kan Hammarreessaa dheexxee waa hedduu argitee dhufte. Waa'ee sanirraa yaada qooddattee kaatee haala uummanni keessa jiru akka social media fi waan adda addaa irratti ilaallu osoo hin taane waan san daranii akka lafarratti ta'aa jiru. Nutti ibsitee yaaduma kana keessaa kan ka'e akka dubartoota Oromoo rakkataa jiran kana nuti callisnee ilaaluun nurra hin jiraatu waan tokko godhuun nurra jira yaada jirurraa kaane dhuguma rabbitti guddatee hangana gahee wal jalaa qabnee ardirra faca'aa waan jennu yaanneetii miti. Akkuma namoota waan kana argee garaan suukannaa'ee waa godhuun murteeffatetti waliin dubbannee lafaa kaafne wanni nama ajaa'ibu garuu dubartoonni iddoo adda addaa kutaa Ameerikaa keessas jiranis tahee Kanaadaas iddoo birattis fedhuma akka keenya agarsiisanii nuti daamuudhaan waan kanarratti hirmaatuudhaaf murteessanii jechuudha. Siiqqeen maaliif akkamitti dhaabbatee kan jettuuf yaadni isaa kanuma. Namoonni hedduun gargaarsa Oromoon biyya keessattis biyya alaattis ummatoota buqqaansaniif godhaa turan lubbuu baraaruu fi waan adda addaa irratti kan xiyyeeffate ture. Nuti garuu akka dubartootatti lubbuu baraaruu fi waan nyaatanii dhuganii fi uffatan dhiheessuufiin gaarii osoo ta'ee jiru manneen jaarree fi uummata san hanga dandeenyutti yoo faamilii shanillee ta'e achi keessaa baasuu waan jiru san keessatti yaada walitti qabannee jechuudha. Sanitti aansuudhaan ammoo hanga jaarru san akka ganda tokkotti jaarree maqaa dubartoota Oromoo idil addunyaatiin waan kilinika fayyaatti illee achi keessatti tokko goonaa fi maaliif jennaan uummanni kun iddoo gachiisanii rafanii kaan qofaa waan uffatan qofa waan nyaatanii dhugan qofa osoo hin taane fayyaan isaaniitti illee yeroo dheeraaf tajaajila isaan barbaachisu waan hubanneef jechuudha. Kaayyoon keenya kanuma waan biraa ajandaa biraan qabnu jechuudha. Uummatuma kanaaf akka dubartootatti dhaqqabuuf yaaluudhaaf walitti qabamne kanuma wanni jiru. Tole adde Najaati sochiin keessan kun eessa irratti xiyyeeffate kutaa Ameerikaa qofa irratti moo kallattii Awurooppaa, Awustiraaliyaa biyyoota Afrikaa adda addaa keessatti xiyyeeffannoon isaa kan babal'atudha moo Ameerikaa qofa keessatti naannawa keessan san qofa irrattidha kan xiyyeeffattan? Lakki Ameerikaa keessattis amma Kanaadaa, Kaalgaarii, Otawaa keessatti illee ta'ee jira. Awurooppaa keessa illee dubartoonni nu dubbisaa jiranii isaanillee yeroo isaanii mijatetti wanni kun yaadni asii haa ka'u malee nuti uummata dubartoota iddoo biraa jiraniin haala waan kanatti gaggeessan itti himaan jirru. Mishina waan kana hubatanii mishina kanatti amananii kaanan akka isaanii toletti kaalaandara community isaaniif mijatetti
ti akka gabbaanii waan kana hojjetanidha ofitti leadership fudhatanii gubbarraa wanni ajajni gad dhufu jiru jechuudha. So haaluma kanaan egaa uummanni adda addaa fedhii isaaniitiin kutaa Ameerikaa keessas haa ta'u Ameerikaan alas haa ta'u nu dubbisanii nullee wal gargaarree haala adda addaatiin wal jaarree jirra. San keessaan gargaarsa isaan barbaachisu yaada mataa isaaniitis burqisiisanii waan kana bakkaan ga'uuf waliin hojjetaa jirra jechuudha. Mataa wanni jaamu jiru hundi keenya walqixa akka dandeenyutti bakka jirrutti waan kana sossoosaa jirra jechuudha. Tole amma fakkeenya tibba kanatti illee qophii gaggeessitanii jirtan natti fakkaata. Mee qophiiwwan hamma ammatti gaggeessaa jirtan uummanni keenya akkamitti isin simataa jira? Uummanni keenya akkamitti dhufee irratti argamaa jira? Haalli isin irraati hubattan maal fakkaata? Eessatti immoo qophii dhiyoo kan gaggeessitan? Qophiin biyya 7 moo 8 keessatti maarchi 24tti gaggeeffame maarchi 25tti Lancaster Pennsylvaniaatu qaba ture. Isaan illee haala bareedaadhaan gaggeessanii keenya Minnesota actually live OMN irratti dabraa ture. So akka initiative tanaan dura hojjetee hin beekneni kan dura kan jalqabaa jechuudha. Wanni kun kan dubartootaan lafaa ka'ee hoogganame asgee yeroo xiqqoo keessatti hangana hawaasni keenya response godhuu isaanii inuun eeyne. So hedduu nu gammachiisanii nu bira dhaabbatanii dhufanii waan barbaachisullee nu gumaachanii jiranii. Ammallee wanni hawaasa keessa dhageenyu wanni kun akka jajjabeeffamuu qabuu fi dubartiin Oromoo jaaramtee wantoota bira irratti illee haala kanaan hirmaattee akka ummata keenyas ta'e qabsoo Oromootis fuuldura butuu dandeenyudha. Yaada nama jajjabeessutu burqaa jira hawaasa keessaa jechuudha. Egaa hedduu galatoomi Najaat mee egaa mata duree kana egaa gas kaafnee qabsoo uummanni Oromoo gaggeessaa jiru kana keessatti shoorri shamarraan akkaan guddaadha, aarsaa guddaadha shamarraan keenya kakafalaa jiran. Waa'ee kanarraati mee tokko lama kaasuun barbaachisaadha natti fakkaata. Keessattuu amma shamarraan keenyaa haawwan kana gara mooyyalee irraa buqqaan parsantiin 85 dhaqqabu ijoollee xixiqqoo fi shamarraanidha, haawwanidha. Akkasumas kallattii godina Harargeetiin illaa ta'u gama Baaleen illaa ta'u uummanni keenya buqqa'ee dararamaa jiru rakkoo hedduu argaa jiru gama shamarraanitiidhaan. Mee miidhama shamarraanii kanaadha fi shamarraanni keenya bakkuma hunda jiranii fi hubannoo bal'aa qabaatanii uummanni keenya yeroo hedduu xiyyeeffannoon ka kennamu waan akkasii irratti fuulduratti baheellee ka dubbatu nama dhiiraa qofatti yeroo hedduu irratti gama sochiidhaan dubbachuu irratti argama. Hirmaannaa irratti illee argama. Mee waan kan akkamitti irraa ilaalta waanuma biyya irraa ilaallu waan ta'eef? Hoggansi dubartoonni waan adda addaa irratti hirmaachuudhaa hafaniin beekanii yeroo hunda dubbii tana numan deebisa. Wanni nuti ilaa irraa godhuu baanne garuu fuulduratti baanee hawaasa keenyas ta'ee hawaasa biyya ambaa biyya alaa kanas jiran irratti iyyannee mul'annu yeroo hedduu liidarshiipiin gara ummatoota dhiiratii fi maaliin deema. Haa ta'u garuu gama saniin hirrina guddaadha kan safar goone uummatatti jechuudha. Maaliif jennaan addunyaa kanarratti yoo dubartiin gabbaatee iyyitee yoo dubartiin gabbaatee waan takka irratti xiyyeeffatte addunyaan illeen irra gurra kannitiif jeetiin amanaa jechuudha. Akkuma lolaa fi wanni adda addaa buqqa'insillee hoguu hawaasa tokko keessatti ga'e ka Oromoos ta'e iddoo biratti miidhamni gurguddaan dubartii warra qaaman irruu ta'an manguddoo fi ijoollee keessattuu dubartii fi ijoollee jechuudha. So kanaaf itti gaafatamni guddaan kan jibu dubartii Oromoo gubbarratti. Yoo ammoo dubartiin Oromoo jaaramtee hin jiraanne wanni goonu jiru jechuudha. Kophaa keenya boonyee gaddinee maal jenneetuma usnaa wanni nuti goonu jiru jechuudha. Garuu yoo haala kanaan jaaramnee haala adda addaatiin bakka jirrutti jaaramnee waan uummata keenya irratti ga'u jiru keessafuu dubartoota irratti ga'u jiru hara fuula addunyaatti dhiyeessuudhaaf nuutu irra dhageettii qabaa nu ilaallatallee jechuudha. So amma wanni kun kaduraa haa ta'u malee fuuldura waan kana itti jabeessinee haala adda addaatiin argitee xinqii fi darara uummata keenya irra ga'utti jiru keessafuu dubartoota fi ijoollee irra ga'utti jiru kan fuula addunyaa duraan dhaabannee gargaarsa xixiqqoo hawaasa keenya keessaa amma funaanaa jiru osoo hin taane akka sadarkaa addunyaatti dubbiin teenya akka fuula qabattu irratti hojjechuu barbaannaa jechuudha. So kana hunda goruudhaaf ammoo takka jaaniitti lama jaanii dura kana lafaa kaafne garuu asitti dhaabbataan deemu jechuudha haala amma jiru yoo ilaalte. Tole hedduu galatoomi Najaat egaa ammallee wanni nu irra deddeebinee yeroo kamuu dhaammannu aarsan dubartoonni keenya keessattuu biyya keessatti illee kaffalaa jiran waan akkaan guddaati qabsuma uummata Oromoo kana keessatti kaleessarraa kaasee shamarran qooda guddaa qaban haawwan keenya qooda guddaa qaban kallattii miidhamaatiin illee barattoonni argitee gama shamarraaniitiin warri argitee miidhaan guddaan irratti dhaqqabaa jiru mootummaa abbaa irree kanaadhaan kallattii adda addaatiin shamarran irrattidha. Kanaaf
shamarran keenya biyyoota alaa keessatti haa mijjeta keessatti argamu gahee guddaa taphachuu isinirraa eegama jennee nulleen asumaan dhaamsa dhaamataa. Egamee haaluma waliigalaatiin sochiin biyya keenya keessatti jiru atilleen itti dhiheennaadhaan hordofaa jirta. Mee haala amma qabatama biyyattiin keenya keessa jirtu kana keessatti uummanni Oromoo qabsoo hadhaa geggeessaa jira. Yeroo ammaa kanatti immoo egaa sochiin muummicha ministeeraa filamuudhaaf deemaa jiru atilleen argaa jirta. Muummicha ministeeraa malee biyyattiin jirti. Akka shamarree Oromoo tokkotti gulantaa qabsoon uummanni keenya irra dhaqqabe kan akkasumas state of emergency jedhanii uummata keenya irra labsan kana mee maaltu sitti dhaga'ama? Maal hubataa jirta? Maal xiinxalaa jirta? Akka namatti ilaala'anii uummanni Oromoo ammata 3-4 dabran kana waan barbaadan sirriitti bareechanii beekanii qabsoo isaanii itti fufaa jiranii kana hundaa'u haala gaariidhaan deemtu jira lafarratti. Garuu dayaasporaa gubbaa inni jiru waan gaarii ta'ee osoo jiru wanni tokko tokko ammoo sirreeffamuu barbaachisa. Kana ogguun jiru qabsoon Oromoodhaa amma yeroo amtanaa kanatti yeroo garee wal filanii wal xaxanii argitee tarkaanfii wal dhoorgan osoo hin taane xaxama duraan jiru ciccirree fuulduratti baanee uummata keenya wal qixxummaadhaan tokkummaadhaan ejjetee lolaa jiru saniif irree ta'uu dandeenyu yeroon tuni jechuudha. So waa'ee dubartoota Oromoo irratti hogguun gaddeebi'u nuti yeroo hedduu garee fi maalii fi miti halollu akka nama tokkotti sabni tokko maaf rakkata ilmoon namaa tokko maaf duuti ilmaan kun ilmaan keenya warri achi rakkataa jiru kuni obboleeyyan teenya dubartoota keenya waan san ta'ee fi waan hunduma mulqannee lafa keenye haala uummata kana itti dhaqqabnu haala qabsoo isaanii ittiin gargaarru irratti yoo dadhabne yoo waan jiruudha yeroo hedduu dubartoonni Oromoo keessaa kan hin dhagayu mataa kiyyallee itti da'ee jechuudha. So kana ogguun jiru leadershipii wal foohanii irratti wal xaxanii tarkaanfii wal dhoorgan biyya keessaaf biyya ala silaa lafa keenye waan biyya keessaa jirus haala adda addaatiin deeggaruudhaan haala kunis xaxama kana lafa kaa'ee fuuldura tarkaanfachuu danda'uun barbaachisaadha. State of emergency illeen haaluma kana lakkisiisa. Maaliif jennaani sabni silaa wal qixaan keessaa alaan wal qixaatee iyyee wanni kun deebisanii nutti labsan ture. Maaliif Tigreeni tuffii Oromoof qabdu keessa ta'e kun osoo waan kana hin gootanii osoo addunyaan laaltee agartuu osoo argitee warri paarlaamaatti illee xiqqoo diddaa agarsiisanii jiraniiti ka uummata keenya irratti labsanii kun ammaan tana ka gallakkisanillee hidhaa jiranii ijoolleellee ganda keessaa guuraa jiranii wanni jijjiirame tokko hin jiru jechuudha. Ka Prime Ministerii yoo gaddeebisnee ilaalle dhugaadha san Oromoon hooggansa sadarkaa sanitti argatu waan gaariidha. Garuu sun ammoo sirna hin jijjiiru. Kan nuti lolaanii jirru sirna malee kursi jijjiiruu miti. So sirni hanga jijjiiraminitti jijjiirama hangam takkaatu lafa bu'ee uummata Oromoof deebii isaan gaafii isaan gaafataniif deebii taa'aa kan jiru gaafii natti ta'a yeroo yeroodhaan jechuudha. Haa ta'uti garuu sanillee numa eena waa dhaburra yoo tokko maqaa Oromootiin achirra taa'ee xiqqoolee taatu argitee irruma jira jenneeti malee jechuudha. So ka buqqaamuu qabu sirna. Haloluun jirus sirna. Ilmaan keenya fixaa jirus sirna. Sirni sun lafarraa buqqa'uu qabu. Gizee san qofa transformationni politika, ekonomikii waan hundaatu argamuu kan danda'u uummata keenya fi jechuudha. So haala kanatti ilaala transformational leadership jechuun wal xaxuu osoo hin taane kan dandeettii qabu dandeettiisaatiin ol baafnee ol buqqisiisnee akka sabaaf waan gaarii hojjetee saba kanarraa rakkina yeroo irraa gabaabsuudha. An akka yaadutti jechuudha. Kanuma gaa'ii rabbi nu gargaaru haafetti. Ayyee aamin egaa mee akka shamarree tokkotti illee mee waan takka si gaafadha waan kanatti dhiheennaadhaan illee hordofaa turte yeroo Geetaachoo Raddaa hojiidhaan Aljaziiraa irratti illee mormii gaggeessitan illee uummanni keenya illee hedduun dhaga'ee jira quba qaba. Yeroo ammaa kanatti egaa oppidiyoon taayitan muummicha ministeeraa nuuf mala jechuudhaan duula jabaa gaggeessaa jiranii duula jabaa argaa jirra. TPLF immoo kennaa hin jirtu didaa jirti. Geetaachoo Raddaan dhiyoo kana gara Jarman kanallee fuullaa'ee argitee hedduu afaan Tigreedhaan dhaadataa ture argitee bakka kana akka isaan kennuun barbaanne abbaa barbaadan hidhanii abbaa barbaadan ajjeesanii abbaa barbaadan biyyaa baasanii taayitaa olaantummaa isaanii kabajsiisuu akka qaban akkasumas kallattii abbaa Isaayee faalleen argitanii olaantummaa isaanii kan kennu akka hin barbaanne argisiisaa jiran fakkeenya muummichi ministeeraa haa ta'uuti oppidiyoon jette wixinfatteeti haa qabattu haa jennuuti garuu bakka biraa osoo hin qabatin bakka waraanaa taatu bakka amma kutaa deennetti ka Geetachoo Asaffaa qabatanii biyyattiin gaagaa jiran ka ilmaan Oromoo ittiin adamsaa hidhaa jiran hooggantoota oppidiyoo hedduu ka hidhaa jiran quba qabda Taayyee Fallee ka hidhaa jiran
bakka kanatti muummichi ministeera tokko fuudhanii Dr. Abiyyi wo bakka san ka hajjijiramni ummata Oromoof dhufu jira. Opidoon amma haala amma kan keessatti amma isiniin kennu jettee TPLFin dhorkatte maal ta'uuf jirti mee maal argita waan kanarraa mee maal hubatta Najaati? Ani akka dubartii Oromoo takkatti ani Opidio waan haalli isaan itti ijaaramanii fi waan irratti ijaaramanii as gahan waan na dogongorsiisuu miti eenyu akka isaan ta'an hin beeku. Haa ta'u garuu Opidio keessas uummanni argitee xiqqollee taatu quuqama lammiitis tahee maybe achi keessa galaniitis jijjiirama fiduuf yaalanis ni jiran. Suni ilmaan Oromoo achi keessa ka jiru jechuudha. Ka sabaaf xiqqoo quuqama qabu. Haa ta'u ammoo akkuma reefu jee guruppiin tokko sirna lafatti hidhatee ummata cunqursaa jiru keessatti jijjiirama fiduu kan dandeessu maybe sirna sanirraa buqqaanii gaafa amma carraa yeroo hedduu ummanni Oromoo carraa kanneef amata dabre kana keessa jechuudha. Carraa ummanni Oromoo kanneefi gara ufitti isaan maxxansuu barbaade san itti fayyadamuu hin barbaanne jechuudha. Of sodaataniitti ofitti amanuu dhabanii gara diinaa goranii jechuudha. Amma gaafa state of emergency san sila gara ummata isaanii goranii hin labsinu nu mormina jaanii yoo sila gara ummata isaanii goranii didante ummanni guutumaa guututti isaan duuba akka dhaabbatu jechuudha. Namni ammoo ummata hangana ga'u qabu sila waan sodaatu hin qabu ture. Haa ta'u garuu sanii miti wanni ta'ee jechuudha. So hedduu nama dhiba dubbiin isaaniiti. Taayitaa Prime Ministerummaa argachuun akkuma siin jee duraanis waan gaarii garuu sun deebii ummata Oromootiif ta'uu hin danda'u. Ummanni Oromoo kan mormaa jiru sirna arrallee borullee jechuudha. Sirni kun argitee utubaa paawaraa kan ta'e ka biyya san irra jiran guutumaa guututti TPLFitu harkaa qabaa jechuudha. Hanga sun hin jiginitti abbaan fedhe kursii san irra dhufee taa'ee isaanillee akkanuma jechaa dhaadataa jiranii waan akka garaagarummaa hin fidu. Garaagarummaa poolisii hin fidu. Garaagarummaa kabajaa konstituushinuma waraqarra jiru sanillee hin fidu. Garaagarummaa human rights isaan ganamaa galgala abbiis godhaa jiran kana hin fidu. So jijjiirama wanni jedhuun natti ani gaafidha. Jijjiirama jechuun maal jechuudha? Bizuma duraanitu jechuudha sii galee. So haala kanatti ilaala waan gaarii yoon Oromoon achirra baate akkuma jee garuu akka simbolitti waan symbolic leadership dha malee it's not true. Ka dhugaatii miti silaa ka dhugaate argitee taayee danda'a dhugaa waan dubbateef hin hidhamu ture. Silaa paawara qabaatanii hooggantoonni amma ilaa hanga magaalaa xixiqqoo keessa maxxaramaa jiran hin tuqaman ture jechuudha. Paawara harkaan qabaniif naannoo Oromiyaa keessattuu. So namni naannoo bulchaa jirullee to'atuu hin dandeenye. Akkamiin ol ba'ee biyya to'ataan sun gaafii biraati. So an haala kanatti ilaalaa jechuudha. Tole hedduu galatoomii egaa addee Najaat turtii raadiyoo daandii haqaa wajjiidhaan turtii gabaabduu taasifte kana keessatti egaa waa'ee siiqee international Oromoo womensi kanallee irraati argitee waan dansaa nuu dhaamte waan dansaa uummata keenyafillee argitee ibsitee uummanni keenyallee argitee waan dansaa isin hojjetaa jirtan kanaaf hedduu isin galatoomfataa jira bakkuma hundaati akka hubataa jirrutti hojii akkaan boonsati hojiin kun argitee cimee akka itti fufuunullee bakkoota hundatti argitee dhaamsa keenya asumaan dabarfanna. Egaa akkuma waliigalaatiin qabsoon uummata Oromoo kun gara gulantaa bilisummaatti ce'ee gara bilisummaa argitee uummanni keenya hawwaa turee fi akkasumas aarsaa guddaa kafalaa tureef abbootiin keenya waan guddaa argitee aarsaa kafalaa turan ilmaanummaan teennatu argitee dargaggeeyyiin qeerroon aarsaa guddaa kafalaa turan qabsoo karaa nagaa kanaadhaan argitee amma biyya keessatti uummanni keenya ammallee qeerroon qabsoo hadhaa gaggeessaa jirti. Egaa haaluma waliigalaatiin uummata keenya biyya keessaaf biyya alaa jiruuf karoga hundaan nu dhaga'uuf kallattii bilisummaatti tarkaanfatuudha fi egaa bilisummaa kan fixxee mataa itti hidhuuf guduunfaatti gochuuf akka shamarree Oromoo tokkotti intala Oromoo tokkotti dhaamsi adda barfattu nama Oromoo kutaa hooggansaa jaarsa biyyaa dargaggeessa biyyaan deemu qeerroo haa ta'u warroottan itti gaafatamtoota community biyyoota alaa keessatti jirtanaa taatu warroota bakkuma hundaa waan Oromoon nuquudha jedhanii dubbataniif maal dhaamtafate? Wanni nan dhaamuu fi wal dhagaya wal jaaladhaa wal kabaja argitee yeruma hundattu yoo wal komattanillee diina biratti waliin komatina gabbaatanii waliin komatina namni guutumaa guututti wal ta'u hin jiru. Maatii takka keessattillee namni yaada adda addaa qaba. Oromoo hangana gayuu miti jechuudha. So dhimmi keenya maali? Dantaan keenya maali? Uummanni keenya maal keessa jirra? Oromiyaan yeroo ammaan tana maal keessa jirti? Waan saniif ammoo maaltu nu barbaachisa? Tokkoon keenya jennee teenyee yoo wal gaafannee of gaafanne argitee waan xixiqqootti dhiisnee waan gurguddoo cinqii fi gidiraa uummata keenya irra gayaa jiruu fi biyya teenya ta guyya guyyaan hatamaa jirtu nu harkaa. Kanaaf maali bu'aaniin ambuusuu qabu akka nama tokkottis ta'ee akka garee tokkottis jennee yoo yaanne wanni xixiqqoon guyya guyyaan ajandaa taatu tun ajandaa nutti hin taatu jechuudha.
So yoo ajandaa xixiqqoo guyyuu keessummeessine taane ajandaa bilisummaatiif yeroo hin qabnu. Waan santeef waan xixiqqoo guyyaatu fura yerootu fura bilisummaa garuu wal qabannee waan kanarratti bobba'uudhatu nutti as dhiheessaa jechuudha. Saniifuu yoo argitee gidiraan ummata keenyaa kan unaasitu taate kan aarsu taate kan argitee bilisummaan nama biraa nu hinaafsisu taate dhaabbatuun yeroo wajjin dhaabbannee waan kana yeroo isaa itti gabaabsinee bilisummaatti as dhiyeessinu carraan jiru ammaan tana jechuudha. Yoo amma booda Oromoon osoo waliin dhaga'in osoo ofiif miila wal xixanii yoo qabsoon tun of booda deebite waan gaariin ta'u jechuudha. Saniifuu kafaltiin dhiigaa lafee eegalaa hanga ammatti kafalamaa jiru qisaasata. Saniifuu dhiigaa fi lafee kan gara bilisummaa magarsutti akka irratti bobbaanuudhaan dhaamsi xiyyaa wanni xixiqqaan maatii homaan godhu boru wal komachuu dandeenya. Garuu gabrummaa fi diinan gubbaa jiru mata dureedhaan gizee hunda irratti duuluu nurra jira jechuudha walii wajjin. Sanuman itti dhaama Oromoota addunyaarra jiran hundaaf. Hedduu galatoomi adde Najaat Hamzaa egaa turtii raadiyoo daandii haqaa waliin taasifteef nulleen hedduu si galatoomfannaa horii bulii deebanii milkaa'aa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jabaadha. Wa alaikum salaam galatoomi. Ayyee nagaatti. Reediyoon daandii haqaa wabii sabaaf biyyaa umrii nuuf dheeresi. Menuf dagaisi Allah ya Rabbi ya